Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Har'ame waa'ee maallaqa TikTok boodatti gara kam deemaara? TikTokiin kun akka YouTube akka ta'u gaa abdii qaba namni hundinuu. TikTokiin kun dafeeti guddate. Ammas immoo warningii yookiin akeekkachiisa isinirra kaa'amee jiru akkaataa isin ofirraa kaaftan isin agarsiisa. Wagga kana jedhu akeekkachiifni kun walii lama, obboleewwan kiyyaa, akeekkachiifni kun walii lama. Kaampaanii yeroo tokko tokko tasaasatii mazimmeen kan warningii isin irratti ergan jiranii namoonni hedduu waan akkanaa wayii ni himtu. Dabalataan immoo viidiyoo tokko wayiitti kan warningii isinitti agarsiisan ergantu jiru. Warningiin akkasii sun hin ka'a. Warningii akkasii sun rakkoo hin qabu. Warningii inni musiiba kan Feesbuukaa isin barsiiseen ture. Kan Feesbuukaa irratti koomentii tokko tokko dubbiseen ture. Obboleewwan kiyya, an koomentii keessa nan dubbisa. Yeroo yeroo deebisuu yoon dhabeeyyi tarii natti mufattu malee walitti mufachuun egaa hin barbaachisu. Ko'eessa ilmoo na gargaartu hin qabu. Akkasii obboleewwan kiyya. Kanaafuu warningiin Feesbuukaas ta'ee kan Tiktookii har'a isin agarsiisu kun warningii walii lama. Amma kiyya warningiin Tiktookii narraa hin kaane. Garuu yeroo hedduu itti barreessaa ture. Maaliif? Kiyya viidiyoo 13, viidiyoo 13 irratti qaban, viidiyoo 13 jechuun tokko lama jedhee viidiyoo 13, garuu akka waan irratti hin gubne. Warningii asitti agarsiisanii adabbiin jarri guddaan sitti kennan maali? Nama bira gahuu hin danda'u. Amma Tiktookiin kiyya viidiyoo namni argu yoo danatee danatee namni 1000 ilaalee jechuun baay'eedha bakka. Guyyaa takkatti namni 1000 ilaalee jechuun baay'eedha. Nama bira hin gahu. Woo akkaawuntii kee gubuu dhiisanis namni hin argu. Bakka yaani akkaawuntii kee gubanii gubuu baasanii namni hin argu taanaan gubanii bara akka waan gubaniiti. Kanaafuu yedduu anarraa kaasanii turan. An sababni waan kana isin barsiisuu fi duraan warningii yedduudhaan narraa kaasanii turan narraan. Kaasuu jechuun diimaan hin kaane, garuu viidiyoon kiyya akkuma durii nama bira gahaa ture. Namni baay'eetti ilaalaa ture. Amma immoo yoo share 300 TikTok irratti argadhe namni baay'ee ilaaluu hin danda'u. Namuma arge sana qofa share godhata malee, masalaan namni 1000 ilaale namni 300 keessaa share godhata. TikTok irratti garuu yoo nama hunda bira ga'e sheerii 300 argachiisa jechuun immoo view baay'ee guddaa argatta jechuudha. Kana qabani kan Feesbuukaa immoo guyyaa 24 na adabani. Viidiyoolee hedduu kan qawwee qabu, waa'ee siyaasaa kana borcaa oolla miti, sababa sanaaf narratti adabani. Kanaafuu warroonni koomentii ilaalchitanii keeyyuu ofirraa hin kaafne keenya akkamitti nu barsiifte jettanu akkas nu hubattanu barbaadetani waliigallee miti. Akkasi kiyya Tiktookii amma narraan kaanu viidiyoo 13 jechuudha. Duraan viidiyoo 12 ergan utuu itti barreessuu barreessuu narraa kaasanii turanii, amma viidiyoo tokkotti dabalee viidiyoo 13 guutee amma narratti cufanii jiranii. Hin cufne, garuu nan laalaa viidiyoo nan gadhiisa, nama xiqqootti ilaala, arguu hin danda'u namni. Nama biraan ga'u hin deemu jechuudha sirraa. Akkasi Tiktookiin akkasii warningii isaa isiniin agarsiisa. Tarii warroonni tarii xixiqqoo qabdanuu itti ergattanii yennaa isinirraa kaasuutu mala. Bi'iznillaahi ta'ala. Dabalatammoo waa'ee maallaqa Tiktookii irratti namni hedduun Tiktookiin ati qalbii gadadaa jirtanii, garuu sababa sirbaa fi waan garaa garaa achirratti namni mashaakilaa qullaa deemu, ijoolleen shamarran keenya afaan qullaa deeman namni taaraa ture. Kanaafuu ani isinii dhaamu, Tiktookii warri qabdan, foolooyeera hedduu warri qabdan, jabeeffadhaa, Tiktookii sana achi kaa'adhaa. Tiktookii san jabeeffadhaa. Tiktookiin booda akka YouTube ta'uuf deema. Addunyaarraa wanni akka TikTok gabaa argate gonkumaa hin jiru. Hin jiru. Feesbuukii, YouTubeii wanni akka TikTok gabaa argate hin jirullee. Wanni akka TikTok namni jaallatu hin jirullee. Xiqqoo xiqqoodhaan fooyyessaa turani, fooyyessaa deemaarani. Maaliif? Gaafa dura viidiyoon daqiiqaa 2 gadi 3 malee gadhiifamuu hin danda'u. Amma immoo daqiiqaa 10tu gadhiifama. Daqiiqaa 10 jechuudha. Daqiiqaa 10 eeyyamanii jiran jechuudha. Booda akkuma YouTubeii sa'aa 1, sa'aa 2 dhedheeraa eeyyamuuf deemani. Xaba'an yeroo kun gadhiifame, yeroo TikTok viidiyoo dheeraan hojjetamaa dhufe, amma viidiyoo sa'aa 1 faa yoo eeyyamani kalas maallaqa isaa bu'ee gala view irratti jechuudha, akka YouTubeii view irratti jechuudha. Masalaan view mata xiqqoo irratti, fakkeenyaaf seera isaa 1000, 1000 guuttatan masalaan akka YouTubeii jechuun monetize taatanii jijjiiraa deemani, xiqqoo xiqqoodhaan fooyyessaaran. Kanaafuu warri foolooyeera hedduu qabdanus ta'e warri xiqqoonis TikTokii keessan iimeelii isaa jabeeffadhaa, koodii tolfadhaa, sikuriitii isaa jabeeffadhaa, achi kaa'adhaa. TikTokiin gara boodaatti maallaqa akka kaawwiitii miti, kaawwiin dhufte guyyaa 2 3 lafa balleessite deemte. Kana isinii dhaama, warningii ofirraa kaaftanii, seera Tiktookiin eeggattanii, lakkoofsaa fi wanna garaa garaa eeggattanii itti fayyadamtanii. Gara boodaarratti Tiktookiin akka YouTubeirra sana dursuu danda'a. Amma maallaqa guddaa argatu warri liveii taphatan, gameii minaamini, giftii minaamini walii kennan kun maallaqa guddaa argatu jechuudha. Giftii sana bitatanii jechuudha. Yaani warri giftii bitee bitee kenniif kennuuf. Amma maallaqni argama liveii irra argataa jirani. Haa ta'u malee maallaqni argama jechuun, fakkeenyaaf amma YouTubeii kana irratti view 1000 irratti amma ni kaffalu ni beektan miti? View 1000 irratti yaani $1 seerri isaa. View 1000 irratti $1 kaffala seerri YouTubeii. Achi gahuudhaaf immoo subscribeii 1000 fi sa'aatii watch hourii sa'aatii 4000 isin barbaada jechuudha. Isiniif galee? Sa'aatii 4000 yoo guutattanii, subscribeii 1000 guutattanii, sana booda wanta viidiyoo isin gadhiiftan namni ilaaluun, view namni ilaaluun isiniif kaffala maallaqa. Isiniif galeera jedhee yaada. Akkas ta'uuf deema jechuu kiyya. Masalan nama viidiyoo tokko yoo gadhiifte namni 10,000 si ilaala. Qallaalee miti si ilaala miti TikTokii irratti namni 10,000, 5,000, 4,000 si ilaala miti. Haala sanaan maallaqa kaffaluuf deema. Bi'iznillaahi ta'ala yeroo dhiyoo keessa jennee yaadna insha Allah. Kanaafuu xiqqoo xiqqoon fooyya'aa jira. Warri followerii qabdanus ta'e warri kaan jajjabeeffadha. Akkaawuntii keessa warningii akka ofirraa kaaftee isin agarsiisa. Obboleewwan kiyya, haasaa isinitti dheeresse, dhiifama naaf godhaa. Asirratti immoo YouTubeii isa kana nama hunda biraan jiru, garuu yeroo dhiyoo keessa naa guddiftan illee galatooma, ulfaadha. Garuu nama hedduu bira gahaan jiru. Tapha masalan yaani ani viidiyoo irratti waraabaan jiru waan ta'ennaan kana. TikTokii keessa seennee waliin haa ilaallume. Qallaaliidha, itti erguun qallaaliidha. Gin yoo rabbi isin irraa kaase hin beekamu. Mee TikTokii keessa yoo seennu, mee walumaan haa seennu gaa. Profileii keessan ni xuxxanii, profileii keessan amma viidiyoo kiyya isa duraa ilaala. Viidiyoo kiyya an duraan dalagu kun nama 100,000, isa kaan nama 100,000 wayii waan akkasitti ilaala. Gizee warninginarraa kaasanii jiranu. Xaayib, amma immoo isa 55,000 kana viewuusaa kunoo, isa 4,000 macaarashaa irratti 780 kunoo, kalaas namni argaa hin jiru jechuudha. Warningii kunoo kan narra jira. Wal hubannee dheengadina irratti qaban jechuudha. Mee viidiyoocha isin agarsiisa rabbi jedhee. Mee profileii keessan xuxxanii gaa, hin beektan jedhee yaada, as dhufuu namni wallaalee hin jiru. Erga sitti keessa xuxxanii gadi deemtanii community jaraallee yoo dubbisuu barbaadan illee ni ilaaltanii, hin beektan namni cuftinuu. Gin asumaatti ergatanii ilaaltan, waa'ee TikTokii namni cuftinuu ni beeka. Kunoo asirratti bakka qalamaa wayii jirti. Bakka qalamaa jirti. Keessaa bakka qalamaa kana rukuttan yookiin reportii bakka jedhu wayii jira. Achi erga rukuttanii kaatanii, inni beektan namni hundi waan kana ijoolleen hedduu barsiisanii natti fakkaata. Achi erga asirra dhuftanii akkana ol harkiftanii kunoo mallattoo profileii jirti. Accountii bakka jettu kana, bakka account and profile jettu kana akkana rukuttanii. Wal hubannee, kalas asirratti namni kamuu ni godhata jechuudha. Kunoo isa gama jalee macarrashaa kana rukuttan jechuudha. Isa gama jalee macarrashaa rukuttanii akkana harkiftanii, ammas gizee isin bakka profile pageii kana rukuttanii dakatti wayii isinii dhufti, kunoo gadi garagala. Fakkeenyaaf akkanatti jira miti, amma yoo as bakka pageii kana rukuttanii akkana gadi garagala, kunoo others jettu kana jirti dakatti jechuudha, isii akkana rukuttanii. Bakka ammasuma achi geenya jirra jechuudha amma. Achi geenya jirra. Anaan maal yaada kan biraa na gaafachaa jiran, ana garuu isinii akkanatti hin fidu, dislikeii fi dislikeii isinii fida, isii gadi gombifattee jirtuu fi yesiif no natti fakkaata. Isin immoo no rukuttan, isa gadi gombifate dislikeii tuxxanii. Ana akkanatti hin fidne, maaliif itti barreessaan ture waan ta'e jennaan, warri immoo akkanatti fide kunoo xiyyuma isii gal jedhee kana akkana rukuttani. Akkaan keessa isin rukuttanii bakka jaraa itti barreessan fidee jira, kunoo kana hunda itti barreessaa ture jechuudha. Jalqaba immoo profileii keessanii screenshot godhachuu qabdan, screenshot fayyadamanii. Kanaafuu kunoo asirra rukunnee bakka diimaa kana rukunnee bakka itti barreessan nu geessa. Warri haaraan akkanatti isiniin fidu. Asirratti viidiyoo xiqqoo is erguu hin dandeessanii, viidiyoo dhedheeraa is erguu hin dandeessanii. Kunoo bakka footoo kana yoo rukuttanii footoo sila kaafattanii achi keessaa qabdanu jechuudha. Footoo sila kaafattanii akka keessaa qabdanu profileii keessan akkana irratti rukuttanii okay irratti gootani. Sadi haga afurii erguu dandeessanii, an garuu tokko itti himan erga, maaliif ani waan duraan itti barreessaa ture jennaan isin agarsiisuuf malee. Kanaafuu barreeffama asirraa immoo waan feetan barreessuu dandeessanii. Haga barreeffama sadii moo afurii malee hin dabarfatu beektanii, waan feetan barreessuu dandeessanii, sorry jechuu dandeessanii, accountii kiyya onii naa godhe jechuu dandeessanii. Jarri screenshotii isaa ilaalanii, omti jarri screenshotii kaa'aniif screenshotii ilaalan jechuudha. Kanaafuu akka namni sababni screenshotii jarri kaa'anii fi sababa yookiin namni gariin afaan jarri beekan barreessuu danda'a, gariin barreessuu hin danda'u. Sababa sana jarri wanti jarri fayyadaman screenshotii isin akka keessa kaa'attan kan hamma sadii itti erguu dandeessanii, viidiyoo sekondii tokko itti erguu dandeessanii. Kanaafuu an amma barreeffadhee waan hin jiruuf akkaanti copy itti godha. Yoo barreeffama kana barbaadan ta'es immoo commentii jala isinii kaa'a, yoo copy isiniif ta'e commentii jala yookiin immoo Telegrama kiyya jalaa copy godhadha. Achirra isiniin gadhiisa. Kanaafuu kunoo reportii isa jedhu jira, diimaa kanatti rukuttanii amma narraa fuudhanii jiran egaa ani itti ergeen jira. Sa'a 24 hin geenye, lammaffaa itti ergee isin agarsiisuu haasan malee. Amma itti ergeen jira, meeqa yaagaa. Duraan itti ergeen jira, andi duufaatu mala, yoo yoo itti ergitanis callistanii isa sana eeggattan isin. Sa'a 24 booda furmaan dhufa, garuu kaasuun shakkiidha. Warroota xixiqqoo qabanuuf malee an kunoo ergeen jira jechuudha, kana ergeen jira gaafa July 8. Gaafa 15 har'an ergee, gaafa 13 akkaawuntiin ergee jira jechuudha. Akkanatti waan fetan, "Please on my account" yoo jettanis, waan fetan barreessitanii asirratti barreessitanii itti ergitanii. Furmaanni isaa tarii guyyaa 24n booda isiniif, sa'a 24n booda isiniif deebi'uun ni mala, obboleewwan kiyya isiniin jedha. Haala kanaa itti erguu dandeessanii. Kunoo ana green kana jabeessanii jiran, yaani gaaffii kiyya jara bira qabee jira jechuudha. Garuu naan deebifne malee ammallee. Kana fakkaata. Setting TikTokii keessa waan hedduu wayitu haaraa jira. Setting TikTokii waan hedduutu haaraa jira, garuu yeroo biraa isin barsiisa. Galatooma.